أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. وقال الملأ الذين كفروا. وقال الملأ جنان أيه فكاتا خينيا لتاتيا هقو خنا كمين قولي معانو مقرتي نرى بصري جمرة تديسي يو بصري جرة تديسو بعد nuti waan si yaannu nama akka keenyatti malee waan si yaannu jechuudha duuba. Nahan wa anta mushtarikuuna fil bashariyya atis nama saw jedhani falam yakun laka alayna maziyatun tasdiqu bi an-nubuwwata dunana. Mee namni duraanuu namumatti ergamaa namumaan nama liqoombarii taha keenyallee amma gartanii hogguu Doktor Abiyyiin ol bahees keenyuma kana namuma kana malee way jinneen nu bulchaa jirti. Way maleekaa gubbaa dhufanii maleekaan haa bulchituu jedhani. Mee tuwwama namaan tuqanni qabdi. وما نراك Kun tuuluudha jedhama. Wamaa naraaka nuti waa sin garroo. اتبعك Hayyee si jala deemetti etteeni nuti waa sin garroo etteeni. Si jala deemetti waa sin garroo. إلا الذين هم أراذلنا إلا الذين هم أراذلون إسان سمالي جناني إسان سمالي دوبا سيالا ديمت جچودا nuti waa sin garru takka waa sin yaannu yaa'ee. أراذلنا Isaan suni etteeni illa alladhiina isaan nan malee jennaani hum isaan nan suni etteeni araazilunaa araazilunaa أراذلنا jamu arzala ittiin osowwan kan ta'an jechuudha jeeyyaa'ee. Jalee keenya gartee warra jalee keenyaa jechuudha. Hoosowwan keenya kan ta'an jechuudha. Hoosota keenya gartee kan ta'an san takkaa'oo jalee keenya kataa asaaqixa keenya kataa warra jalee kukkufoo jechuu bara. Kana malee si jala deemetti nuti si waan yaannu takkaa'oo si waan garruudhaanire. Baadiyyaa ra'ayi. بادي الرأي Baadiyyaa ra'ayi jetteeni. Hayyee. Kamala hin qabne kamala hin qabne jetteeni. Kamala hin qabne kamala hin qabne jetteeni. Akkanaanaa goota duuba yaa'i. Keessatti dubbiin maali? Baadiyyaan tun mina buduu irraa deemti jedhani. Hagartanii malli isaanii gubbarra jiru jechuudha. Malli isaanii kan gubbarra jiru jechuudha. Akkana jechuun jalqaba malaati mul'ataa isaati gadi laalinsa hoo hin qabani warra akkanaatus jala deeme kuni maaliif nama tuqaawuree wanni ittiin arrabsama way jira isaan gurguddaa sun dhufee maan amaneree waan kana cufuudha. Tunis gamana gara isaanii jirtii mi dubbi? Wamaa naraa lakum وما نرى لكم nuti waa isiniif hin garruuya. علينا Gaariidha. Nutiin kun waa isiniif hin garru jetteeni nuti waa isiniif hin garru. Aleynaa nurra jennaani nurra waa isiniif hin garru. من فضل Eenyu wajji baanarree amma? Haaya warra jala deeme wajjin walitti qabani. Akkasitti walitti qabanii wajjin heddummeessan moo isuma kana heddummeessanii? Haaya isuma tokko akkanuma hedduutti illee dubbatuun numa danda'ama asila. Haaya dubbiin lamaanuma saniin seenamee baya. Haaya nuti waa isiniif hin garru aleynaa nurratti min fadlin darajaa takkallee waa isiniif hin garru. بل Siifi نظنكم warri si jala deemelleeni. Bal nadhunnukum lakkii nuti isinuma herreeynaahuuya. كاذبين Kijiboo ta'utti isin herreeynaa. Kijiboo ta'utti nutiin kun isin herreyne duuba. Haaya araaziliin kun akka akaalib araaziliitu as jiraa mire. Uklubiin kalbiin kan jennu kan akka asaawidi jamu aswadiin kan jennu kan kanaafu bifa kan. Ummanni amma si jala deemu kun jalummaan isaanii baadiyarraa ijanii takkaa ibsani. Eeyyee, zaahira ilaalchaa ilaalchi isaanii gadi keessa waa gadi bu'anii waa laalutti hin jiranii, gubbaa tanarra jira. Haa, tokko isa kana. Tokko hojiin isaan hojjetanis kun listiroo fa'aa hojjeta. Hojii namni gartanii taawwaanii fi wanti adda addaa hojjetee dalagaa jajjabduu qabus wayi jira keessa. Haa, tuuwwaan namaan tuqanillee miti. Haa ta'u, isaanitti kan fakkaatu jihaan lammeessituu isii tana jenneet ilaalaa jirra. Cufaa'u kaasee irratti deebisaa jirra. Sadaffaan ammoo hoo وما نرى لكم علينا من فضل, darajaa takkallee waan nurran qabdanii kan jiru siifi warri si jala deeme araazilli kunillee. بل نظنكم afreessituudha. Sun lakkii, nuti ilmaa idraaba intiqaalaa godhani, nuti isin herreennaa kijiboodhatti isin herreennaa, ni kijibdanii atii fi araazilli keetillee walumaanu. قال قال ni jee. يا قوم Yaa gosatoo. أرأيتم Waatutti seene jee yaaye, yaa gosatoo, dubbi waa asin jirtu yaaye, wanti nurra beeytan isin jiru, wanni nurra beeytan isin jiru yaaye, wanni ilaalchi keenya gubbarratti jirus numan jirre yaaye. Kana hogguu nu arrabsitan nuun jettanii, qaayidaa warra jallateetu warruma haqaa kanaan waan isaan hin qabne irra kaayanii jedhan yaayi jedheeti. Awwala rasuulaa kan gartee rakkoon gartee irratti jirtu irraa eega adamii kaasaa jira waan kan haa. قال Ayyee, قال ni jedhe yaayi. يا قوم Yaa gosatoo. أرأيتم Eenaaf odeessaa duuba. إن كنت على بينة كنت ani yoonif hin ta'e yaayi. على بينة على بينة kaleettu naasee beekumsa tokko irratti yoonif hin ani ta'e, beekumsa cimaa waa ibsu tokko irratti yoonif hin ani ta'e duuba, hujjaa takka irratti, burhaana tokko irratti kan nubugummaa kiyyaa fi rasuulummaa kiyya ibsitu duuba san irratti yoonif hin ani ta'e yaayi. من ربي Gaariidha. Araazilli kuni baadiyaa kana من البدو takkaa goona, takkaa من البداءة illee godhan, jalqaballee fassareetiin jira ba. Aaya, mul'atallee fassareetiin jira, lachunuu seenee jira. على بينة jechuudha, hujjaa takka irratti, burhaana tokko irratti, من ربي rabbii kiyya irraa tataate irratti yooni finani ta'e. وآتاني وآتاني yooni finaa kenni rabbiin koo duuba. رحمة Rahmata guddoo takka tanwiini ta'ziimati, rahmata guddoo takka yooni finaa kenni, jala keenya nubuwwummaa yoo naa kenni, mujizattii takka yoo naa kenni, baay'ee nubuwwaa takka yoo naa kenni yaaye, takka rahmanni dhufuma waa qabattuu gallakkisuus danda'a. من عنده Isa biraatani taate duuba. فعميت عليكم فعميت عليكم isin irratti yooni fidhu katamte duuba, isin irratti yoo katamte duuba yaayi, maarin bayyinaan suni takkaahu nubuwwaan suni أنلزمكموها أنلزمكموها Sa'aniin kuni duuba, mee jaratti dubbii gadi laala an duuba isiisani duuba isinin qabsiisa, bayyinaati fi rahmata san, bayyinaa san baana isumaa goonu, bayyinaa sanaan isinin qabsiisa duuba dirqamayyaayi. وأنتم لها كارهون وأنتم haala isin duuba لها isiisani duuba كارهون jibbuu taatanitti, haala isin isiisan jibbuu taatanitti yaayi, haala isin isiisan jibbuu taatanitti yaayi, rahmata sanii fi bayyinaa san jechuudha, haala isin jechuudha jibboo taatanitti jechuudha. Isin irratti dhukatte, waan beeytani isinitti himan isiniin galtu, waan biraati ooftani jaran jaruma ijaa'ibaati. Rabbii wal afaan nu kaaye duuba. Akkasii ani isinin qabsiisa jechuun استفهام inkaarati, dirqiidhaniin isin amansiisa, dirqiidhaniin isin fahamsiisa, dirqiidhaniin barmoota kana isinii kenna, fudhataan jirtan duuba. Dirqiidhaan namni nama keenyaayee onnee baqaysanii nama keessa kaayanii waan anjuu dhagaan jirtanii yaa'ee. Haaya haala isin jibboo taataniin jechuun haaya bayyinaata fi haaya rahmata san jibboo taataniin jechuudha. Haaya wanti tun isinii tahaa jirtuu mire an dirqiinan isin fahamsiisaare akkamin isin godhare ani waan anjuu akkanan taatu naan jettani. Akkuma darasaa dhoorgaa oolu ta'an aboo gattaa maalifi baabu haaya man hamala haaya maa laa tahtamiluhaa haaya falaa yasixu jechuudha gaammaan tana haazihi haaya walaa yuxkamu bihaa jee nasaayin itti kaa'amire namuma amantaa tan ifaa bilisaan odottiiba waan biraa oofu saneessarraa ooftaan qabu akkanuma beeka inni kun waan ajaa'ibaati. Bar jara namaal taatan jara na dhaabbadhaa jaati. Haaya. ويا قوم Akkamatti dhaabbadhaa jaa jira bar bakkoon gizma cufaa okkoluma godhaa bar ganama kanas wama tanatti jedhu. Gizma cufa guyyaa irra wayyaa ijoollee tana irra wayyaa. Ijoollee tana irra wayyaa. Wayaa qoomi. ويا قوم Bahara seenee bahara zulumaatii seeneeti harshim seenee akkuma ta'u wallaalee qabu. Jala kana bareechee karaan deemuu mire hin beeku. Wayaa qoomi. Yaa gosa too duuba. لا أسألكم Hawaa isinin kadhadhu duuba. عليه Alayhi. Haa bayyinaa san ma'anaa isii burhaana naa godhe. Aaya bayyinaa san irratti hawaa isinin kadhadhu yaa. مالا Horii tokkollee hawaa isinin kadhadhu duuba. إن أجري Namoosni koo duuba waan taane galanni koo waan taane duuba. إلا على الله Allah irratti malee waan taane. Allah irratti malee waan taane. Allah irratti malee waan taane yaa'i. على تبليغ الرسالة على تبليغ التوحيد على تبليغ الأحكام إليكم خنرت هم ها إسن الدنيا وإن بربادان إن بربادو ميره الله رت ملي وانتاني الله غلطان أغل ميره هايا وما أنا Ayyee waa takka illee isin irraan barbaadu jaayyaay daa'ina akkana jee deemuudha qaba duuba homaa lafallee taatu lafan gala na horsiisaa nagachaan ji'wani waa takka illee faajaanaa jamu amantuma tanaaf hin as dhufe yaayi wamaa anaani waan taane duuba بطارد الذين آمنوا warreen amane ka oofu waan taaneeya akka إنهم rasuula nu ammaan duratti jaanjennee dabarsinee mire isaanis jaa jiran bakkaatti ani ka oofu waan taane warreen amane ka oofu waan taane ka yaasu waan taane maaliif hin yaafne wanni hin yaafneef ni himattoof إنهم innahum isaan suni duuba ملاقو ربهم laaquu rabbihim jechuudha jeeyyaa'ee rabbii isaanii qunnamoodha rabbii isaanii qunnamoodha yaa'ee isaan rabbii isaanii qunnamoodha jechuudha rabbii isaanii qunnaman jechuun guyyaa qiyaamaa baana hajajaa isaanii jechuu haaliqa kiyya kan qoratu isa isaanii wanni dalaganiif rabbii fi biratti galatattiin argatuufi waan biraatii wayii dalagatani haaya akka kana duuba jarana falmaan ani deebisaa bareechetin isinii deebisa dhuga walitti himna waan taate maxaaliba narraa barbaadamu ifaafin isaanii dirqama kiyya raawwataa jira kanaafuu wantoota adda addaatiin na dura dhaabbatu isin dandeessan wanta takka isin irraa haajamu dhugan isinitti hima ummata kana rabbii kiyyaatu amansiise gaarii hojjetaa jiran na jala deema jiran araazila wanni jettaniif hin jiru na inna akramakum indallaahi atqaakum dubbiin gamana jira gamas hin jiru gamana as deebi'a qabeenya keessa hin jiru fokkina keessa hin jiru bareedumina keessa hin jiru jarana gamana as deebi'a akkama iyyiti alamni ولكني ولكني أنا مكنا جن دوبا أراكم. Ani isinin arga takka isinin yaada duuba. قوما تجهلون. Orma duuba wallaaluttin isin arga. Takkaa'uu orma jechuudha jechuu wallaaluttin isin yaada yaa'ee. Waan takkan beektan wanni namni beeku barbaadamu haaya wahiitan qur'aana kana hadiisa kana wanni namni baratu kana wanni namni araazila jalaa ittiin ba'u kana nabiyyi rabbiin ergee tokko jala deemuudha bifa kana wanti gartanii ifirraa yaasifi maariyyoo fi maariyyoon numan jirre dubbiin bifa kanaan deemati adaba keessanii yaayoo yaatan. Ifii fudhatu baatan dhaabanarraa. ويا قوم. Yaa gosa too duuba. من ينصرني. Eenyumaatu na dhoorga duuba. Eenyumaatu na tumsa jechuun eenyumaatu na dhoorga yaa'e. من الله. Min azaabillaa azaaba allaarraa eenyuun na dhoorga duuba. إن طردتم. Adillaa biraatiin beeyna duuba yaa'e. Majammaayaan maa yaabbattanuun hin jedhayya. Ibiifi wal fassarte duuba. In tarattum isaan kana yoon hin biraa yaase yaa'e. أفلا تذكرون. Rabbiin nan dhiisuu mire na dhiisa. Maaliif jaruma amane ibbiraa yaasii warra gartanii kaafirtoota amantaa tiyya dideef jecha akkamitti ummata kana ibbiraa yaafta jedhee jahannam na galcha Khaalid. Dhugan isinitti hima duuba. Haaya fudhattan fudhadhaa dhaabdan dhaaba. Haaya. ولا فأميت عليكم جبل yoo isin irratti rukattee isinii galuu didde hudduu bana. Akkana ta'uun dhabduu natti hin himtanii. أفلا تذكرون. Horommiin keenya kana dalatti. أفلا تذكرون duuba yaa. Ayya معطوف على مقدر جانب أتستمرون على ما أنتم عليه من الجهل جان بما ذكر سوى الله kanarratti zalaalam jiraanne irratti duuna jettammoo أفلا تذكرون saboo jaranatti hin gorfamtanii jedha. Tazakkura ma'anaa yaadatu osoo hin ta'in haya kamta inni kun harabbi zakkaruu osoo hin ta'in addaan baafattanii anaa jira eegar haaliqa kiyyaati rabbii kiyyaa jira ka isin ibsuu jira jarana nu dhagayaa samii kara biraan deeminaa dhaabbadhaadha. ولا أقول لكم. Awwaa isiniin hin juu jetteeni awwaa isiniin hin juu yaa'ii. عندي. Ana biratti jennaan ana biratti yaa'ii. خزائن الله. Aaya ana biratti duuba jechuudha jeeyyaa'e ana biratti duuba khazaa'inullaahi jammu khazaanatiin ka jennu san ana biratti dilbawwan allaa jirtin jedhu duuba ana biratti dilbawwan allaa jirti hin juu jarana dilbii allaa jechuun maali horowwan gurguddaa ta'e kan kazinaa keessa kaayatanii jiraa mire sanin qaballe isiniin hin jiru rizqawwan allaan na biratti jiran jiru amwaala adda addaatiin qaba maqzuunaata akkanaatiin qaba nama akkanaa malee duree ta'e ammallee addunyaa tanaan keessatti biyya Awurooppaa tanaan keessatti biyya faranjii tanaan keessatti aaya barmoota qabaatu wajji yoo qabeenya qabaate malee nama bulchuuf jira dura dhiyoon tana haasofne jira waan kanas hin ji'uu jaraan diddan malee aaya haya hoo. ولا أعلم الغيب. ولا أعلم الغيب يا أمس غيبي لم بيخ سنين جو جناني أمس غيبي لم بيخ سنين جو يا أنا مغيبات بيخ وين جا هايا وخاجني سنتي قال لك إذا ماريو لا تنس وين جا fudhatanii diddanii wanni akkanaati wanni nama sodaachisaniiti jira jirti ani maalin juu qaba maal juu qaba mi amin ani naziiri naziira jeen dabarsine ani naziiri nama amane immoo bashiirii jechuun qabu kana malee wanni biraa jirti na biratti jirtu. ولا أقول. Ani ammas hin ji'u. إني ملك. Ani maleekas hin jiru dhuga sooyini dhuga baantanii akkuma isin jettan sani ani maleekallee isiniin hin jiru. Ilmoo namaa ta akka isin jettaniiti san keessatti sirruma jettan. Haruu immoo ilmoon namaa duree taatee namaan hin deemtu jechuun kun dogoggora mataa keessaniiti. Maleeykonni kun ambiyoota irra caalti moo ambiyoota irra caalaa ammaan duratti haasoyne? Tana masalaa wanti itti nu naqe jirti hin jirtu. Akka isaanitti maleekaa tanaatu ambiyoorra caalaadha. Wanti akkanaatis hin jirtu. Dhuga isinitti himna. Maleekan taa biyyattii tanaa yoo taate dhuga maleekan ergamuu qabdi. Taan biyyattii tana ilma namaa eega ta'e an ergamuudhaan qaba. Haayya akka kanaa dirreen tana fardi kana as wajji haasofnaa caqasa. ولا أقول. An ammas hin ji'u. للذين تزدري. Lilladiina isaan nan duuba. تزدري أعينكم. Tasdarii xinneessituun duuba. أعينكم. Ijjeen keessan xinneessitu saniin isin juuyaayi. Warreen ijjeen keessan xinneessitu saniin isin juuyaayi. Warreen ijjeen keessan xinneessitu saniin isin jiru ta xiqqeessitu saniin hin jedhu yaayi. Warreen na jala deemu sani duuba. Mumintoota babbareedaa sani duuba. Isaan sanillee arrabsoo xiqqeenyaa jechuudha xiqqaatoodhan jedhuuni. Namummaan dachii tanarraa rabbiin qabu anillee eega haaliqaatii qabu. Isaan nan kana yaayi. لن يؤتيهم الله. Allah isaaniif hin kennun jedhu duuba. خيرا. Isa irra caalaate Allah isaaniif hin kennun jiru yaayi. Isa irra caalaate Allah isaaniif hin kennun jiru yaayi. Isa irra caalaate Allah isaaniif kenna yaayi. Khidii guddaa isaaniif kenna duuba. Khidii guddaa kanarraa mee maaluma wanni rabbiin badhaase yaayi. Si himu? Imaana rabbiin isaanii kenne duuba. Amala saaliha rabbiin isaanii kenne duuba. Hidaayaadha rabbiin isaanii kenne duuba. Tawfiiqa rabbiin isaanii kenne. Wamaa tawfiiqi illaa billaahi yaayi. Kanarratti akhiraa keessatti galata guddaa galfamuu ta'an duuba. Addunyaa tanallee keessatti inna akramakum indallaahi atqaakum miidhagaa dubbiini. الله. Naqe bo naqe rahmata nagaa rahman isarratti haa jiraatu. Bobbeessi jin akkatti haa. الله. Allahu Allahatu duuba. أعلم. A'lamu beekayaayi. بما في أنفسهم. Waan lubbawwan isaanii keessatti jiru. Allahatu beeka waan lubbawwan isaanii keessatti jiru. Allahatu beekayaayi. إني. Waan lubbawwan isaanii keessatti jiru. Allahumaatu beekayaayi. Hin beeku Allah waan lubbawwan isaanii keessatti jiru. Maaltuchi keessatti jira? Imaanatu jira, tasdiiqatu jira, ikhlaasatu jira, sodaa khaaliqaa jira, taqwaatu jira. Jara kanarratti galata galchuuf ta'a Allah subhaanahu wa ta'ala. Yoo rabbiin kiyya na wajjin jiraate anilleen galata waan dhabu natti fakkaata. Tan jaratti murteessetin isinitti himaa jara wanni tuffattaniif hin jirtu jala mureetti atteemu. إني. Akkas jaa jiraate dubbiin silaan ani duuba tiyya inumaa jabduuni jetta silaanutu gaafas nabiyyii kana taate inni. إني. Inni ani duuba yaaye. إذا لمن الظالمين. Iza yoo san iza jawaabiyyaa jennu san yaaye ani duuba izani iza qultu zaalika jechuudha. Oggoon dubbii san jedhe duuba lamina alzaalimiina jechuudha. Rabbiin isaaniif hin kennu ogguun jedhe warreen isaan san miidherraa yaaye. Wanta isin irraa beektan yoon hin dalagellee warreen isaan miidherraa yaaye. Ammallee warreen lubbuu ifii miidherraan ta'a duuba sayyoon ifiin jara kanatti dalage yaaye. Hayyee. قالوا. Ay wal qixxeesse bara. Munaazaraa dadhaban jedhan. Munaazaraa dadhaban dura dhaabbatuu dadhaban. Namni bar hadiisa fi quraana malee achi hin deemu takkaa dhageesse. Harka huddurratti muree jira. Mee maal jechuu deeman amma? قالوا. Waan biraa dhiisanii. Haaya hujjaan isaanii jirmaa fi ulee dhageesse gurbaan ture. Haaya. Amma karaa biraa dubbiin deema. Qaaluu. قالوا Ni jedhan yaa'i. يا نوح. Yaa Nuuxuu duuba yaa'i. قد جادلتنا. Ayyee isantu jedha amantaan qabdu tanaaf akkana jettiini. Sila yaa nabiyyi Nuuxii jechuu qabani yaa'i. Yaa Nuuxuu qad jaadaltanaa yaa'i. Dhugumatti ati nutti falamtee jirta duuba. Nutti falamteeti jirta yaa'i. Bi'anwaa khisaami jedha. Gosawwan falmaatiin nutti falamaa jirti. Nuti hogguun waa xiqqishoollee sirraa arganna jennee dhiiroo kanan ta'uu jennu hin ta'u'e jetteeti nu dura dhaabbataa jirti. Haay wadafa'atana bikulli hujjatin laka madkhalun fil maqaam. Wantoota barbaachisu hadiisa fi qur'aana nu dura dhaabbataa jirti. ولم يبق لنا في هذا الباب مجال أكتان واللال فقد ضاقت علينا المسالك خروان سين نورة ركت وانسدت أبواب الحيال آية gosawwan gartee malawwaniiti cuccufame amma ka goonu aaya qaalicharra akka duguugamnu haaya nu duguuge addunyaa tanarra. Haaya jirmaaf jibbanii garta faasarta jidaalana. فأكثرت جدالنا. Falmaa teenya heddummeessite duuba falmaa teenya heddummeessite jechuudha. Falmaa teenya heddummeessite jechuudha. Akeekkadhume. Falmaa teenya heddummeessite jechuun kun falmaa jechuun maal jechuudha? Maalidha? Eh? توجيه الكلام من جانبين. Eh? توجيه الكلام من جانبين. Hayya ati usuula keenya lugaa keenyatti himu jirta. Hayya eenyu akkatti si qabsiise dhiiroo warra xannaqqee si qabsiise? Gaariidha. Khixaabatu akkas taaba. Hayya hayya hin jajjarin. Hin jajjarin hogguu argattu bichaa dubbadhu malee. Anarraa waan takka hubadhu. Hayya waan gartee irraa hin hubatin. Haa isiin sun khixaabatu akkas. Khixaabatu tawajjuhul kalaam min aljaanibeeni namni hogguu wal dubbisu akkas. Haa kun kopha. Min almujaadala. Inni kun maal? Bima'anal ihkaam. Akka kaan. Haa ammasoo awil isqaat lammaffaa. Alal jadala akka kaan. Haaya akkana jechuun mujaadalaa jechuun waanuma lama. Dubbii raggaasisanii dhiirti hadiisa fi quraana nama dura dhaabbatu waan jiru nama qottee akkatti karaatti cuftee waan jiru wallaaluu tan takka. Lammada waan jedhamu gamasii jedhamu san wal dura dhaabbatu walitti tawajjuha ta'anii osoo hin ta'in tawajjuha ta'uu danda'ani. Sun kitaaba. Haaya lafatti guuruu isqaaxa. Isqaaxa maali? Ka jadalarratti ta'e. Jadalaa jechuun maali? Dachii jabduu taaterratti habsi godhee hudduu si ol deebisee irra sirra jatee gubbaa gad si dhiitu. Baala geejje udaan dhoqoon hudduu si haa ba'u. Akkanaan itti kajamu. Wanta kaa ijaa ilaaluu gatte. Jabaadhu sila ati waan qabdu ilma dirmattee illee karaa malee dirmatte. Haa kitaabatti hin dirmatte. Haaya u'uu jennaan. Amma irratti itti gaafata malee u'uutti as jira. Haaya dubbii lamaan kana. Falmaa keenya heddummeessite akkatti lafatti nu guurtaa waan nuti jennu nu dhoorgiteeti. Akka waan jettu kana raggaasifatteeti rabbii akkana jedha rasuulli akkana jedha jennee waan nuti aqliidhaan dhoofnu kana qilleensa irratti dhooytee laaffifte lamaan kana. Haadha kalaamun arabi. Kanaan alatti immoo waan biraa yoo akka jettu taate ni kafarta. Fa'tinaa. Akeekkadhu yaa'ii. Haayya nama si balleessu akka jiraatu taate natti dhiyeesse. Sannaaf beeka. Fa'tinaa. Haayya fa'tinaa hin dhossin baasisa yoo jira. Haayya jireenya nafartee bar oduma amantaan irra deemamtuu qushaasheffamtuu bar asitti teenyee ilaallu bar. Yoom takka ajaa'ibaa garbe. Fa'tinaa. Fa'tinaa. Fa'tinaa nutti koottu. Bimaa ta'idunaa. Waan baay'ilama nuu gootu nutti koottu. In kunta mina saadiqiin. Ati warreen dhugaa dubbaturraa yoo ni bitaate. Waan baay'ilama nuu gootu nutti hoottu. Warreen dhugaa dubbatu irraa yoo taate waan baay'ilama isaa godhu kun kami? Azaaba kanaa mire. Azaaba nuu kana irraa sodaachiftu. Kanurratti sodaachiftee bocu nu gootee qalbiin cufti nu rakkate tan. Kana bar dubbi. Yoo ka dhugaa dubbatu irraa taate jechuun waan nuun jettu keessatti waan dhugaa dubbatu irraa yoo taate. Mee maal jeen? Deebisa deebisa. Harka baas. Naa dhagaa karaa. Qaala. Asii qaba rabbiin gatii walitti oofamerra. Qaalanee jedhe asii wal biraa qaba. Ibiddaa fi bishaan. Qaala. Qaala. Qaalanee jedhe duuba. Innamaa ya'tiikum Rabbi sodaatu fi bihi. Rabbi hin sodaanne, Rabbi tokkichoomsu, Rabbi sharrasiisu, kan kabree fi kan amane asii wal biraa qaba. Hayyee qabsoon duritti qabee itti fufaa jira duuba. Asirraa jalqabame jenneeti ammaan dura jalqabnee mire. Dura namni nagaati millata waahidatanii ture jenne. Asirraa dubbiin eegalamte dhiirti wal dura dhaabbatu yaayi. Qaamni wal dhabee wal dura dhaabbatu eegale yaayi. Qaala. Qaala. Jedhe duuba yaayi. Innamaa ya'tiikum. Barka isinitti dhufu duuba. Bihi. Maa saniin duuba. Allahu. Allahumma isinitti dhufa jee malee anaatu fidan jenne duuba. Duraanuu anaatu harkaa qaba waan isinin jedhe yaa gowwaa dubbiin takkan galleef yaayi. Yaa untu. Insha'a. Aboonima beekanii bara. Kuni waan harkaa qabu mitii mire. Harka eenyu jira? Harka Allah jira. Ha jiru mashii'a Allaatiin jira moo iraada Allaatiin jira moo harkuma Allah sanuu akkamitti jira? Mashii'a wal qabataami. Qaala. Insha'a. Oo mashii'aan qayyade gaa'e. Yoo fedhe jechuudha Allahumatu isaan isinitti dhufa qofa yaayi. Yoo mashii'aan isaa bakka waan san faraddee barbaadde yaayi. Yoo hikmaan isaa isinitti taajiila kana gartee barbaadde yaayi. Isan isinitti isa san ka jajjartu isuma yaayi. Yoo boodaan su barbaade mashii'aan isaatiin isuma boodaan sa duuba yaayi. Wamaa Wata antum. katti nama seentota aqliidha. Aqlitti illee katti gaaxamti. Inshaa yoo fedhe yaayi wamaa antum. Wamaa antum. Isin waan taane duuba. Bimucjizii. Mucjiziina jechuudha jeyyaayi. Hayyee. Dadhabsiisoo waan taane duuba. Dadhabsiisoo haaliqaa waan taane yaayi. Oguu garii haaliqumaatu waan kana je'aa mire. Har'a nabiyyicha kanaatu wahii kanaan je'ee mire. Isin duuba jechuudha. Dadhabsiisoo waan taane Allaha. Kan duraa baata waan taane. Kan duraa baata waan taane. Ifirraa deebisuudhaan dura dhaabbanna jettanii salaama salphii yoo baatanis deebisuun dandeessan. Yoo dheessitan illee duuba jalaa ba'uun dandeessan. Dhugaadhaan isinitti hima. Dubbiin harka haaliqa kiyyaa jirti. Yoo amma fiduu barbaade mashiyaa isaa jala deemte dubbiin. Booda'aan soo fedhus akkasuma bakka dhayxan qabdanii harka isaa galtan yaayi. Walaa yanfacukum. Jedhe moo wallahi gobar nama haasofti jedhe. Bar wahii waa haasawan haasawu. Waa isin hin fayyadu. Nushii. Ayyee gaarii yaaduun kiyya toltuu yaaduun kiyya waa isin hin fayyadu. In aradtu. In aradtu. In aradtu. Akkasii taa takkaa fi taa takkaa wal dhufe yaa'u. In aradtu. Ani yoon if hin fedhe duuba. An ansax lakum. Ani isinii jechuudha tajuuza kalimaa taa'e takkaa fi tafaa'ilaa takkaa walitti dhufee barakati shaddadaba. Ani yoon if hin fedhe an ansax lakum. Isinii gaarii yaadu yoon if hin ani fedhe duuba. In kaana Allahu. Dubbiin takkanaati yaayi. Kan hin duuba jechu an tola oolota ta'e. Waan takkallee isin irraan barbaadu jee isin barsiisaa jiru isinii kennaa didu duuba. Kanarraa hedduun isinii heddummeessaa jira yaayi. Dhaabbataatiin hin jira dhaabbataatiin jira. Jabaadhee akkana siyaatiin duuba. Amantaa ergaa isinitti geessuudha yaayi. Haqa jiru isinii addeessee isinii ibsuudhaan duuba baaxila baaxilummaa isaa ibsuudhaan yaa'ee. Haaya. إن كان الله Mee in aradtu an ansaha lakum jawaabni sharxii kanaa maali yoo jenne in aradtu an ansaha lakum laa yanfa'ukum nusii kama dabre kana irraan beekamu. Haaya in aradtu an ansaha lakum haaya laa yanfa'ukum nusiidha. Maqalaa irra dallala. Akkasanii dubbiin takkanaati yaa'ee dubbichatti haa fixannuu jechuuf deemna. In kaana Allahu إن fuuldura كان haa deemnu. الله In kaana Allah Allah yoo ta'e duuba. يريد Hafedhu yoo ta'e yaa'ee. أن يغويكم Isin jallisuu kan fedhu yoo ta'e duuba. Tiyya maaluma fayyaddi tiyya maaluma fayyaddi yaa'ee. Dubbiin harka Khaaliqaa jira duuba. Isin jallisuu Allah yoo ni fedhe. Falaa yanfa'ukum an agartee nusii. Nasiyaan kiyya jechuudha waan fayyadu yaa'ee. Haruu duuba hin usiin iyyinaan jedhan yaa'ee. هو Waa dubbiin dubbii laafuu miti akeekkadhu yaa'ee. Ayyee. Kanaa mitiidha. Inni da'ootu qoomii leeyla wa nahaaran halkanillee takkaa wayin hirriiba bareedaa arge walitti qabeetiin irra bula qaaxiraa yaa'i. Guyyaa taatu akkasii duuba wa asrartu lahum wa alamtu lahum jeeyyaa'i. Sirrittillee tokko tokkotti yaametin itti hima duuba dubbii fudhatuma dhabaniitumma akkanan taane naan jedhan yaa'i. Ajaa'iba rabbii kalaamni kun waan isin hin badhanne akkuma nasaayin baabatti kaayee haasawe sanitti duuba limaa laa yata'ammalu duuba yaa'i kanuma baadhachiisanii waan biraa oofaa jiran yaa'i ani ammoo ibsinarraan hafne yaa'i rabbii kiyya dubbiin tana fakkaata yaa'i. هو Gaarii nama innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allah jenneere. Yoo nama qaceelchuu dandeesse innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiimin akkuma nuti hunoo akkatti ahkaam bayyansinee nama qaraasifnu kan akkuma gartee namaa ibsinu kan akkuma gartanii ammaan tana waan barbaachisuun gartee dhaabbannu kan isuma tana yoo taate malee wanni qaceelloodhaa sun onnee keessatti nama argamsiisuu sun Khaaliqa malee wayi taatire hin taatu bara. Haaya dubbiin takkanaati yaa'ee. هو Gayyiin kun bakkuma cufattuu jallina tahamoo dhiiroo quraana kanaan keessatti bakka itti jallina hin taane wayi qabaa dhiiroo. Ibargaa arabiyyaa kana fixatuu barbaada. Lugaa haa fixannu. Lugaa arabiyyaa quraana alkitaaba sunnaa kana fixuu barbaada. Wayi jirti. Jirti. Gayyii ta'ee ka jallina hin ta'in jira. Hin jirullee jechuu dandeenya. Hin jirullee jechuu dandeenya. Fasawfa yalqawna gayyaniin sun jazaa'a gayyin yoo jenne dandeenya moo hin dandeenye? Hogguu akkasii gayyiin hamummaan gartee biraatu hin jiruu jennee haayya hama jallinaati jennee jala murree murteessuu hin dandeenyu? Dandeenya jechuudha. Inni lagaan fassare hadiisni waadin fi jahannama jedhee haa fassare da'iifaami munkaraami akkasi jechuu dandeenya jechuudha. Bakka sani warri garii gayyanii san halaakan ka fassare tokko tokko jira. Haayya wanti kanaa hurree murtii nuu kennamee lakkii gayyiin biraa ka jallinan ta'iniitu jira jechuu ragaa wa itti ragaa mirkanaa ta'e. Way agarree lakkii jallinuma jechuu argaa jirra. Akkasani akeekkadhu. هو Akeekkadhu mee anumatti aansi hedduu dubbii hogguu dubbiin dubbiin jabduun qabatte mee akkanuma mee nama usin jajjarin. Anaatu waan juun beeka waan itti fakkaate cufa zaahiraa malee jechuu haqiiqarraan gorru gaa'e. Yuriiduu kan fedhu yoo ni fite ayyuhu yakkum isin jallisu huwa. هو Inni duuba rabbiin rabbiin inna huwa rabbiin duuba. ربكم Rabbii keessani rabbii keessani yaa'i. Inni rabbii keessanii mire. Rabbii nabi Nuhii fi kan mu'mintoota kanaati immoo rabbii isaaniiti. Hajara keenyallee fi ka isaanilleeti. Rabbii kanaan ma'anaa 15 qaban jenneere. Haaya cufumattuuree wayi mu'minni bichaan keessa seenaa rabbummaa tanaan keessa. Inni duuba rabbii keessanii hafuurfata amrii keessaniiti duuba suuta suutan guddisaa jechuudha keessanii yaayi. Mee lamaanuma kana keessaa qabadhe yaa kutuu. Kama ijoolleen beektu kana. Haaya jallinni gara eenyuti? Gara isaa qofatti. Qajeelchuun gara eenyuti? Gara isaa qofatti balaagaan amma asiitu as ejja. Akka warri gammoojjii juuti asiitu as ejja amma. Wa ilayhi. Wa ilayhi. Wa ilayhi garuma isaa qofatti duuba. Turja'uun. Deeffamtanii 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 deeffamtan yaayi. Duraan dhiiroo achirraa dhufne moo maali? Amman duran sii fixee mire garuma isaa qofatti deeffamtan jechuun kun haaya yoom baana ba'adal mawtii baana maan jenne boo asirraa maan jammarre isa ba'adal mawtii baana ji qiyaaman achi boodan turtee dhuftiiti haaya duuba hoo a'amaala keessaniin galata isini galchaa mire in khayran hoo fa khayrun jettee ruffaa goota wa in sharranii hoo fa sharrun jettee ruffaa goota akka kana jette ijoolleen qerree qeerransoon akka kana bineensoon si nyaatin. Ati tanumaafuu sii dhibii waan kana ni jijjiiran jee. Yaa kana. Itti yoo rabbi sitti duuche. Haya. Yeroo wanti tun maal hin jeen. Am yaquuluuna iftaraahu. Ismii isiiti wajjin duuba gatamteeti kabarri isii hafajaayaa gurguddaan ormaa. Akkanaa mire. In khayra wanni nu jechisiif in sharra wanni nu jechisiisanii mire. Fa khayruni fa sharruni wanni nu jechisiisoo. خبر المبتدا مذوف انت dubbii akeekkadhu dubbii bareechetin irra jetaa jira yoo rabbiin sitti qabe gaay rabbiin sitti qabuu baatu waan godhun qabu duuba akkuma nabiyyichi kun jedhu namuu ja'a yaa'ii anumti mukumuu tana ta'a. Am yaquuluuna. Am yaquuluuna jee yaa'ii ayyee. Idraabiyyaa goona. Idraabiyyaa intiqaaliyyaa goona moo ibxaaliyyaa goona. Ta ibxaaliyyaa kalaama Arabaa kan keessatti ilaalta malee bakka garii garii keessatti amantaa keessatti tasa dhufa malee wanti akkasii hedduun heddummaatu takkaa dhageessee ati. Am yaquuluuna jechuudha bal yaquuluuna yaa'i. Lakkee numa jedhan duuba. Eenyu jedha duuba. Damiirri yaquuluunaa keessa jiru kun eenyu goota? Qoommi Nuuhnaa goota? Qoommi Nuuhni jedhan goota? Maal jedhan goota? Iftaraahu. Iftaraahu. Nabi Nuuhin jechuudha. Ibbiraa isa kana uume jedhan yaa'ee. Haaya gara kiyyatti wahiin godhamte kajuu kana agarta. Akkuma Nabi Muhammadiin ja'an ja'ani kana biraa uume ja'an. Gara biratti illee asitti wanni dhufe malee maaltu jira? Waa'ee nusii dhufe waan nasiyaalleen as jira. Nasiyaa kana biraa uumee ja'an. Wahii natti godhamee kana biraa uumee jedhan. Haaya. Duuba hoo mee maal ji'i je'een aboo nurraa ja'an gaa. Qul. Jedhe jedhe nabi nuh jedhe maaliif hin usne maaliif usta duuba. In Deebisaa maangoon hudduu isaanii ol hin deebisne yaa'i. In iftaraytu. In iftaraytuhu. Ani isa sanif biraa yoon ifin uume wama rabbiin hin ji'in. Wama hadiisuma wahii gara kiyyatti hin godhamin ka'eetuma kan hin ji'u yoonif hin ta'e yoonin aniif biraa uume duuba. فعلي إجرامي. Maal jedhaniin haadhaa jawaabu haaya bi'insaaf jedhan jawaabu bi'insaaf jedhaniin namni hogguu waa haasa'u kana bar hikmaa waa haasa'u qabaa bar akkanaa miti hanga malaa akka namni sin himanne Akkanaa miti faquulaa lahu qawlan layyinan jedha qaalichuma kufrummaa itti murteesseen amanne sana akka isin hin himan akka isin irra hin galle akka isaantu na aarsee kana jee hin jenne akkanaa miti akka kanatti deemna amantaan kun deemu. Haa kalaama munsif ifni kun jawaaba munsif jedhanii. Qul jeen ibtaraytu isa kana yoon inni biraa uume duuba. فعلي إجرامي. Alayyaa jechuudha jeeyyaa'ee. Anuma qofarratti tahaadha. إجرامي. Diliin koo anuma qofa bira anuma qofa irratti taara diliin koo akeekkadhu mee dubbi kana munsifin kan jiru munsifin naan jedhan sheekichi kun aboo shee aboo xaabii tana jala kana godhe xaabii jala kana godhe irra laalu haara dura mataa godhe idan xaabitu daake haala ayyaana irratti taara ijraamii diliin koo yaa'e. إجرام مصدر أجرمت أو جرمت جنگاي وأنا هو. وأنا بريء. هيا حمزان إجرامي خني مالتها كبدا قولي خني قراتي قراتي متواترة خيب الدو قراءة الجنة أكاساني دوبا إجرام جتشون دوبا hojii tokko kan dilii namarratti raggaasisu yaa'ee akkana jechuun anumarratti taara diliin koo jechuudha takkaa'uu jazaan dalagaa kiyyaa yaa'ee warra garii gariitu ajraamii jechuu qara ijaani sun qaraatiin sun shaazzaanaan jiin qilleensa irratti dhayisi akkuma qur'aan hadiisa keessatti kaan dhawa kaan wanni godhe jenna akkatti of na barsiisan sun silaan maali jam'u jurmi ni mire dhayi wal qixxeessisi kana qabquusi وأنا بريء. وأنا بريء. أني قل دوبا. مما تجرمون. ما تجرمون جتشو وأني سندلو تنرى وأني سندلو تنرى تذنبون قولا وأني سندلو تنرى أني قل ما تجرمونه قونا خني دوبا oguma mazalija godhe takkaahuu ijraama keessan irraa ani qulqullaawaadha yaa'i dilii teessan keessan jiru naa kana fuutaniiti gara ibtiraana irkiftan duuba rabbiin kiyya isin hin dhiisu jahannamiif isin dhiisa ani immoo san keessan jiru yaa'i. وأوحي إلى نوح. Ayyee. Wanni kun wama nabi Muhammaditti duruu achi dabre moo nabi Nuhu moo keessa jira? Mufassirtoota gariitu nabi Muhammaditti achi dabre kuffaara Makkaa baanaa warra jiru jira. Sun adaba keessan hin ta'a jennaan. Adaba keessan. Aya hanga quraana balleessan usnee teenye ee sharii kana akkana godhe jennee jala deemu. Sun nama haa barbaaddatin dhamaa. وأوحي إلى نوح. وأوحي وحي نقدم دوبا. إلى نوح. جرى نوح وحي نقدم ياي. أنه مالي في كان جنگا مالي في نبي محمد في كفار مكة جدو تنسين وان إسا خنا دورة تجر مالي تجر نبي نوح تجر وان أسبودة تجر نبي نوح تجر جد متنا وان تنني في النجتون كنا نقول والله أفان قبتي ما أنتين شر ما ما قال ما أمة بليسو بربادا من أرسم بقى هاي أنه أوحي وحي نقدم إلى نوح قال نبي نوح توي نقدم ذوبا أنه لمال توي قدم ياي نانك من بسن ياي إنه شاني هل دوبا لا يؤمن قناة نائبا إن أمنوا توحي إنه شأني حال أنه شأني حال دوبا لا يؤمن دوبا لا يؤمن وأن أمنوا توحي قدم ياي من قومك وما خيت الرأي إلا من قد آمن إلا من قد آمن نما رقمت آمن ملي دوبا nama dhugumatti amane malee nama dhugumatti amane malee nama dhugumatti amane malee nama dhugumatti amane malee amma isiin tunis haaya duuba isa kana keessatti annahuma kanaa dhufe jedhani annahum kun gara wanni kun mafuula ta'ullee barbaachisaa gara galtee bi'annahu jennee ogguu dhufnellee haalli sunis ni kenna karuu qaraatiin tafsiirtichaa annahu irratti walii galtee jirtii mire bi'annahullee yoo goone ma dandeenya annahu jennee kanumatti yoo dhimmes ma dandeenya. Ayyee illaa man qad aamana nama dhugumatti amane malee. Akkana jechuun maali jeeyyaay? Nama dhugumatti amane malee jechuun nama dhugumatti iimaana argamsiifate malee jechuun ammaan dura. Ammaan dura. Wahii kanaan duratti. Amma waan bira irra labsuu deema. فلا تبتئس. Ati siin jedha yaa nabi Nuuhoo kiyyaay. Ati yaaddawin duuba ati yaaddawin ati yaaddawin yaay. Tabta'isiin kun asliin maalirraa deema jaan? Eh? Walbaa'isu almustakiinu jedha. Haay an yahzuna huzna mustakiini ka jedhan kan. لأن الابتعاث حزن في استكانة خجان كان. ومن قول الشاعر وكم من خليل وحميم رزعته جان حقا يعني سرت فلم أبتئس والرزق فيه جليل جان. هاي رزي مصيبة نفكات ياي وانقل قداد أبو جنياي إسين كوني دوبا جناني ani duuba waan yaaddu duuba musiibaa jechuudha isa keessatti wanni guddaan jirturraa kajaansani. Nasii seename. Asliin bu'usumarra inni kun. Osuma bu'usii ta'u yaanni kun bu'usii moo bu'usii miti? Rakkoo moo rakkoo miti inni yaanni? Rakkoodha. Bakka tanaaf jecha Bukhaarii laa taazan hin fassar yaada jedhamu. Falaa tabta'is ati hin yaaddawin hin cinqamin jechuun inni mataa hin cinqamin narraa hin cinqamin narraa hin yaaddawin niman jiru keenyahu. بما كانوا يفعلون. بما كانوا يفعلون. Waan isaan kadalagan taaniif jecha yaa'i. Waan isaan kadalagan taaniif jecha yaa'i. Baan sababiyyaa fi ta'liiliyyaan tuni haaya warra fanni macquulaataa haja'an keessatti yoo taate malee warra lugaa kanaa fi warra nahii kana biratti takkuma jedhaniisa maquma wal dhabe malee. Haaya nuti amma lisaana bareedaa kanaan deemna. Waan isaan kadalagan taaniif jecha hin yaaddawin takkaa'uu hin cinqamin na jalaa yaa'i. Wanni isaan kadalagan ta'an kuni wanni isaan gartanii ammaan tana kadalagan ta'an kuni maali inni? Maali inni jedhanii Oromoon keenya kun inni maali inni sun kijibsiisuu takka jiru. Azaa godhuu lama jiru. Lama jiru. Rakkoo mataa isarra fiduudhaaf jarattiin kun tattaafattee isuma ajjeesuudhaaf yaalii gootee haaya yaalii godhuuf maal jedhansa aggaamii jedhanii amma haaya kan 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 haaya haaya hoo maaltu jira. واصنع الفلك. Amma hunoo gargara azaaba deebisee jira. Na dhageessaa nabi Nuhi. Nin dhaga'ee rabbii kiyya bareechetti dhagaa jira. Namni garaa amanu hin jiruu sin je'e sitti himaatiin jiraame inatti himaa jira. Hanga dur amane malee haganaa dabalamu ni jira. Hin jiru naan je'aa jirti. Maal ta'uu qabnaa hanjuu kanarratti namoonni ammaan dura si wajjin amanee jiruu fi mataa kee nagaa goone ummata kana addunyaa tanarraa dilee godhuun qaba. Bareedaadha. Bareeda dadhabeetiin jira. Mata 950 kan dawaa keessatti dabarse. Ni gaa rabbi kiyya ni gaa. Achi booda hanqan bulee kanuun hin himamne jedhani. Achi duraan hogguu dura ergame san oduun ergaminitti hanqamitti umriin isaa ergamin hin himamne jedhani. Waa dachii tanarra buluun bullee qaba. Haala umrii dheeresse rabbi. Haaya. واصنع الفلك. واصنع الفلك يا Kana jedhe. Rabbiin koo akkana jedheen yaa'ee. Haay. Faqaala akka waan jiruutii bara. فقال الله نجد دوبا واصنع الفلك ياي مركبات تلفت جياي مركبات دلقت جتشونغا مركبات تلفت دوبا أتجارة مركبة ياي أعيننا. Maaliif jecha markabni hojjetamuu qaba. Markabni wanni hin hojjetamneef hin jiru. Haayyaadha. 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 Namicha kun firqaadha jahmiyyaadha karaa tawhiidaa kanarratti rakkoo qaba jiru ajaa'ibatti. Hayyee minin seena gaayi nuti hiriira qabna jamma qabna yaayi. Jammallee ta'uu fi mullee nu hayyamuu baatanii ni seenna gara jammaa keenya gara gartee ahlusunnaadha yaayi. واصنع الفلك. واصنع الفلك. مركبة جارة دوبا تكا تلفت دوبا. بأعيننا. سلا مركبة بوجا فلك بوجا جم اللي قبته مفرد اللي قبته يعني لفظ مخانا أرمو خجارة مكون توكيتشا مو توكيتشا مركبني الدنيا تنان كيسة قابة دور أرقم نما مسلم أرلا أرقم مما أرلا أرقم آتي فرنج ما فرنجي جاو جاو تقرأ مسقوم روح متي أفوه ده تبديت هايا وان جنازة meeshaadhaan isaan gurguratan kan akkan laalee ruuhii maali lafee qabdi dhuka qabdi foon qabdi gurraan waa dhageessi gurra qabdi ija qabdi funyaan qabdi afaan qabdi waa dubbatti waa aqalti saba rabbi jedha darsa huccuudhaa tattahaatanii ittiin gurguran. هاي بيسودي تنادي أولا منكم قالوا أبو تقوت وري أبا قبينتي حجي جيس خمناغا خربي تقو برا برخناغا يا حجي أنكا برخمناغا بواتي خناغا أكا أندو رجو سنيمت خمناغا يا حبوغا نما توحيدات اللي نقربا نما جيما إني إذن magaaluma wanni kanaatu namaatu olii gadi deema malee finfinnuma sanaa fi wanni kana jimma utaatu malee beeku fakkaata. Haya dhaqaniiti wanni irraa hafalanii fidanii xayyaarri buusee hogguu jiddaa kana keessatti namni olii gadi hin deddeemu numa lallaala. Hogguu lallaalu mataan irra hin jiru waan huccuun gurguratan ta'a. Ah yaa bu edaan mataa irraa muranii kana hadiisa kana Abi Daawud cufa beeka edaan hin oolu. ها آه يا بيجي أسمع إذا بيجي نوت واجد إذا بيجي تمسلم الجوزات إذا نسي جندو جامنا كراجالا برو جرا بريفني وني خنرت برو كنت عربي كرا أجلال استكارا أجلال استكارا بيفني كذا تفان وبين بيقوي أبو إذا بيجي تنيا biyyi teenya asii jechuudha. Egaa mataa irraa yoo haasan malee mataa wajjin bara fotoon haraami takka argachaa fuuldurii haaliqa irratti jahannamiif dhiyeeffamaa jira. Yoom takka jaalala. Wasna ilfulka markaba jaari maalin. بأعيننا. Akeekadhu dubbii bareechii gallaali. Hayyee. Duwwammaan tana jechuudha jeeyaayee. من بكار السنة والجماعة في فرقة سينو دي لا لسينا قانو تجرفين مركبني مالي حجة ما خنجو خنا رت خاصومي تراتا مركبني مالي حجة ما خنجو نبنو في الذين آمنوا أك عذاب خلص ماني في جرخونو أك غرق أماني في إيه تنفتني هاي بأعيننا. بأعيننا. مركمني سوني دوبا إجين كينيا تسايبا هالتياي ربين ديرو إجين الدقباياي لمني قبان نجرامي رواخس اه تكا قبا مولاما قبا تسامل تسنين با اه تبو بردا قوتي جنسي لا علي قبتي تالما لما جتين تجمعي قوتي ما جتشو سيتي جمعي ما فوق الواحد ما جتشو سيتي أكا خنامره أين أنقرتي أما أعينا تليق بالله سبحانه وتعالى أمره أه؟ ولو المثل الأعلى أمره ولم يكن له فلا تدربوه وانت تنخيس سنك جرتا أعتبر وانتما إجما نمت هين تبيخ خنجا بروان إجائبا جرا برجر قد خينيتو جرا بر هيولينك نمني خوني أرى لقيت بأعيننا خانا بكم سخينيا والرجوج جرا أخي كلمة أرجع خينيا والرجوج جرا تخا خينيا والرجوج جرا هاي أكخان لأنها آلة الرؤيا. والرؤية هي التي تكون بها الحراسة والحفظ في الغالب. هاي وجمع الأعين للتعظيم لا للتكسير. وإن نانجو غرغر وما نمچ كن نانجو غرغر نمچ نمساني نسيارة برجع. وقيل بأعين ملائكتنا رب مرة وباسي بكبراتك الذين جعلناهم عيونا على هاي حفظك بأعيننا بعلمنا بأعيننا بأمرنا. هاي غاريدا جئتي ربين هاي غر أمنتا تنات سلام نمچن مفاهيم يا بو إني جرى دراسا قبان أمن معلوماتهم جابرا. هاي كهان إجين كنيتي سايبا هالتات التي تليق بالله سبحانه وتعالى دوبا لن تحيطون به دوبه علما. نمچ إجين مخان هبوجه إجتن بانجا بروا صديق سجرا لما تحرفوا كلام الله حرفوا إيجا حرفه أما الرحمن عرش استوى يجانس مسيفنا بسترada استوى وجاري استولى قرآني استولى نساس وجه وجه ذات قرآني إيجا أولي وانت إني أولي ثم معنا قبات من قبان من قبان لما مولما متجلن نساء ديبي إيهو إسي رب سلانجي إسان خجبسيسه من خجبسي من نمتشقن تربي خيانتاتو جئ إجي أما إني في الراقبتون تساتي مو تساتي تساتناتو تيامتي ويجي تخالقات سبخالقات تساتي متججو ما ججو أبو دو أجراتي برنن كبالان بران إنيسو برتكارن زيانا. ووحينا خليت بس يعني يوم تكانوا بدر نندر برساكو سرا وري جيرو خلوت تيبي غاريبا ها هذا كشي أرمس هورسي هذا كوي تنبسه تنبي أمله آية إسونتا أرمس غرا إساني تنبسه رحمة الله نمبر 25 سورة هاي رحمة الله بأعيننا جنكي نيتي جچودا أتين كن سايبا لتاتين نيتي سنتياي التي تليق بالله سبحانه وتعالى بوتا ويبيتا كيسين تاتي تمخلوقا ويفكاتي روح المعاني في إنكم حسن التأويل اللي ماجد نمون كن ديماني حتى ابن القيم نمو سين جريجو نمشي خونين إجاتانا خرادور بخانا خربي في مال جوخانا إن خوني تامي والفكات تساتي والفكات جات ونو لا أنجبت وتعلم إفر ربي يا ربي دوبا يسات بكاتو درسخ ووحينا هاي ما نو أرسل ها ووحينا كسني أمنتي خيس جرات دوبا ووحينا جتشودا وحي خينيت دوبا أتدوبا سايبا هالتاتي وحي خينيت سايبا هالتاتي نجن وحي ما جن جلل بخامر مالي وحي الإعلام ها إعلام أكم إعلام أكم خفي مو في خفاي هجولن جتجي أتكلمت في الأشاري رنكاي عمل أجمع الله لذا جولة برسينة جرا جولة كم دبل متسلسل تجري جرا أولا في باب بعد الوحي الاتخاذ وهي معنا ميكا في الفجتات أمانتا في سبب القرآن كذا جتر جتيبا سني واقرا وديم تيمي عربية خطبهم قبضوا نحن خطبهم ملي أكمت واقرا مو عربية خم خرفوتون بيتو بروري جايبا ووحي لا كوني. Haaya wahii keenyan jechuun waan nuti gara keetitti wahii goonenii jechuu mire. Wahii keenyatti saahiba haala taate waan nuti gara keetitti wahii goonetti saahiba haala taatenii jechuudha. Wahiin ammoo hoo beekomsa Rabbiin beeksisuudha. Sanitti haala saahibaa taaten jechuudha. Haya wahiin inni itti saahibaa ta'e sun kami inni? Ammoo gaaf tokko isittuma warri waraana wallaahi gaaf tokko yaamuu dhiiru. Gurraacha saniin taraa takka gaa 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 utuu isin godhanii barni sirrii. Banni dhufani amma. Bara amriin keenya baratu dubbiin hubannee barata. Bara amma numa tuquu dhabuun namni bahuu danda'a bara. Ati dubbiin hubannee barate takka. Ati bilisummaa hin beeytu duuba. Yoo bilisoomte bilisummaa sifitti hin beeytu duuba. Akka hin Wahiin tun tami. Simaan gaafanne hogguu dura dabruuf deemta gaa. Wahiin tuni wahii ahkaamaa tana baana moo maal baana? Eh? Maal jette? Maal jette? Eh? Ta markabaati. Hin sodaatin waan darbate darbi. Darbite argatte argattee jirti. Wahii guutuu miiba. Wahii kayfiyyaa san'aa falaka gartee furkiidhaa hatakkaa addunyaa tanarratti hin jalagamin akkaataa itti dalagamu kayfiyyaa beeksisa maal jedhaniin wanni injireena moo maal? Eh? Ati afaan silaafu faranjii juu malee way waan takka beekte rabbi si dhamaase. Afaan keetii waa ittiin beektu. Akka saniiti jechuudha. Akhikat akka isa sanii. Isa san godhee miree rabbiin barsiisee miree sanitti saahiba haala taateen markaba akkatti dalagan keefiyyaa si ibsinee jira. Markabni addunyaa keessatti akka hin dalagamne namni muslimaa akka dalagu booda faranjiin ruuhiitti afufuu dadhabdee namni ja'a cufti muslimarraa deema dubbii kana naa godhu. Akeekatti am booda darbiiti. Akka dhalaa rimaa darbitutti. Walaa tuqaaxibni. ولا تخاطبني Walaa tuqaaxibni. ولا تخاطبني Nan dubbisin, nan dubbisin, nan dubbisin, nan dubbisin yaay. Tawjuun haaya kalaami min aljaanibiin hajanuun isa kana. Kunummaanu arra kitaaba sanii miiba. Kitaabni kitaaba biraati inni kun isaan mala. Kitaabni kun kitaaba kami? Ati walumattuu haasanii huni jettaa bara. Kitaabni kun kitaaba kami? Kitaaba kadhaati. Akkana miti? Kitaaba kadhaati. Kitaaba kadhaa. Walaa tuqaaxibnii nan dubbisinii kun nan kadhatinii jechuudha. Akka kana. Maal keessatti yaa? الذين ظلموا Haaya. Filladiina zalamuu warreen lubbuu isaanii miidhe keessatti warreen lubbuu isaanii miidhe keessatti hin taati. Fi tana ta'liila naa goota. Warreen lubbuu isaanii miidheef jecha kaafirtootaaf jecha nan kadhatiini natti maganfatiinii nabi Nuuhi beeki duubatan. Akkana jechuun maal jechuudha? Akkana jechuun maal jechuudha? Saboo kalaama haaliqaa yoo beekan malee qaraatii jaama. Bar wanni namni rabbiin nama jaamseef kanaaf namni waa faamuu dadhabee. Akkana jechuun maal jechuu yoo jaan laali ummata kana xiqqollee taatu nin gorfadha. Azaaba kana xiqqoo irraa booda'an si markaba xiqqoo je'eeti yoo isaan didan markaba tolfadhaan ji'iniiti amma markaba dafiitti seeniiti. Ummanni murtii murtiidha. Kana dubbiin. Akka siif galaam. Haaya maaliif hinnan kadhatin siin jedhame إنهم fi quwwati ta'liil ka jedhan kan innahum mughraquun إنهم مغرقون kanaa bara isaan garraqamoodha haaya isaan garraqamoodha jechuudha haaya isaan kun garraqamoodha jechuudha. Haaya garraqamuudha jechuun bifa kana seente jechuudha. Isaan kun garraqamuudha. Haaya isaan garraqamu isaan garraqamu akkana jechuun isaan ni garraqamanii tanaaf jecha hin dubbisin jechuudha. Akkana jechuun inni kun tokko isa kana mi'u sanurraa shaqamsee inni kun tokko kana. Murtiin nurraa murteeffame moo murteeffamne rabbii keenya irraa garqiidha. As naasiqii achi naasiqii narraa deebisii booda'aan see qaba. Yoo nabi nuuhiin kun rabbiin surnii bimaa kazzabuuna jaamii bakka biratti. Laa tazal al-ardi min al-kaafiriina dayyaaraa jaamii. Nabi nuuhiin kun yeroo isii tana wa itti hime ammaan dura wa itti hin himne kurfaa'idhaa mire. Ammumaan tana markaballee nama na wajjin dalagu maleekallee naa godhi. Daftee halaakni isaanii kun haa ta'u yoo barbaade hoo nan dubbisin hin ta'u yeroon itti as jajjarsuus ta'a hin ta'uumi dubbiin kana si fixe jechuun haya hoo akkasii.